jaarraa dhibban duratti akka seenaan himutti Oromoon abbaa biyyaa Oromiyaan akka biyyaa afaan isaa Oromoo fi illeen Oromiyaa aadaa fi seenaa qaba seeraa fi heera qaba mootummaa ofii qaba mootii ka ofii qaba seera ofiitu mata heera ofii murata sirna abbaa gadaatiin waggaa 8 dabaree wal bulfata jedhee seenaan dubbata ka seenaa kennan beeyna dhufeetiin nu tuffata ollaa kenna ka ture mootii warra habashaa biyyattiitiin ni cabsoo biyyattii Israa'elii bitatee dhufe meeshaa galaana qaxxaamuree didisee dhufe ture abbaan biyyaa Oromoon kinnifni Oromiyaa yeroo 4-5 ofirraa rariciree kaleerree har'an ta'u ka ta'e boollaan ba'u akka seenaa naasoo ka jiru haa dhaga'u eebata dhiira kalee waraana ofii qaree farda itti yaabbatee gulufee irra maree isa kaan eboon diree isa kaan billaan ciree wante rasaasa qilee ari'ee buusee qilee ofirraa rare malee yoom diina jala gale diinni yoom cabsee gale cabeetiin gale malee mootii warra habashaa harcaasisisee meeshaa farda jalatti jiisee nagaarita buusisee niitimaa gachisiisee kophaa isa hambisee kophee miila hanqisee galaana fardaan qe'ee miilaan isa ceesisee eenyummaa ofii beeksisee bakka dhufe deebise sabni Oromoo goota eenyu loleen cabsini kan nu cabsaniin tooftaa erga malaan nu cabsan nutti ta'arree gooftaa erga dhiyeesseetiin gale mala biraanum malee Oromoo diinni cabsu isimaan cabsan malee jedhe mootiin habashaa lafa kaawwatee meeshaa hin aare hin gubate lolli Oromoon cabsuu gaqiinxallee hubatee tooftaa hedduu qoratee sadi keessaa filate nama Oromoo ta'e ka Oromiyaa dhalate ka Oromiyaa guddate ofii waamee gaafate goobana ilma daakee akka horii bitatee harka ofii galfatee gaafsan nu galaafate. Gobannis karaa beeka dhufaatti isaa eega karaa itti akeekaa masakee nutti hin galle dhukaasa tokko malee. Malaan haaloo kaleessaa bu'uuf qubaan bultan bolubaan bultan jechuudhaan akka nama nagaa walgahii marii waamee ummata marii dhufe dubartii harma cire dhiira akka garbuutti harka mirgaa irraa haame akka kanaan kaleessa nafxanyaan sababa goobanaatiin biyya teenya nu saame. Ummanni lolan seene mariif qophaa'ee dhufee dagun lafatti kufe goobanootatu daysiisee xurree seenanii malee xurree bahaniin cufe akkasitti kaleessa goobanootaan dagamee diina qophaa'ee dhufee lafa irraa dhabamee weeraramee qabama. Yakkama akka kana nurra faarsiti jaleen galma yakkamaa kana nurra ijaarti gantuun isa diigamu malee sirna yakkamaa kana nurra deebisuuf xaarti isa diigame kalee sirni yakkamaa kana nurratti hin deebi'u jaratti diigama malee. Nafxanyaa iddaan mukkifne yoo dadhabne ilma itti guddifna jechuun kalee qabsootti kaane deemsa karaa dheeraatiif qabsoo hadhooytuu booda erga ifatti baane ilmaanuma dhalchiniin sirnuma falmaa turre ofirratti deebiftee yoo ka ijaarru taane dhiiroo hin banne moo hin badhaane tuni ceeraa fi fokku aada malee wanna ta'uun hin taane. Fi dabra balaa dhufu hundumaa goobanootuma tanatuma sakee nutti fida gocha goobana kanaas hin fudhatinaa dida keessattuu kun hidhamaa goobana moodarni hama ofirraa eegaa jama. Warri nafxanyaa fi goobana nurratti leellisu inni nuu nafxanyaa inni nuu goobana warra qabsoo sabaata dhiigaan as geette duubatti deebisu warroota akkasii kallachaaf kallattiin itti himuu malee irraa dalga qabuu nama hin feesisu. Come
qabsoon irratti kaate ta lubbuun irratti baate sabiin deebine taate eenyutu deebisa deebii qotiifi bineensi nyaate badhaatu isee mataate badhaadha jedhaa gabbaate tasaasa namaa mukaate dagahi gaafiin kakaate dabballoota reeta taate dabballoota reeta taate sadiiga garoof garreetti titiisa alaata chaate titiisa alaata chaate gaafiin uummataa galeessa ta qabsoon irratti kaate ta lubbuun irratti baate deebii hin deebine taate paasiyyoo mangootti baate deebii deebisaanuu taate uummataan balmutti kaate yaa goobana kaleessa uumamni keessanuu oromoon uumamne oromoon balleessuuf isin uumatani oromuma keessa erga oromoodhaaf waan tokko hin goone maqaa oromootiin kursii oromoorra maal nuu gootaa teessa gaafii oromoodhaa takkattiin deebifne deebiin isii eessa hin deebisa jedhaa kiisii tanaafuu ta'e kiisi mataan keessa oromoon tokkocha oromoo kam jartaa oromoo kam diitaa waggaa lama jiiftee filannoon gadhufnaan amma na filadhaaf karaa tolcha jette akaafaa fudhattee ganda keessa fiiddaa tasa hin taarini filannoon dabartu sin filannuun jeeda hin barattan malee badii teessanirraa barachuu hin dandeenye osoo yakkamtootaaf shakkamtoota ta'uu keessanis hin beeynu sirrooytani jennee nu isin amanne amaanaa kennallee isinii kennanne kursiirra sin kenne amaanaa kennallee karatti nyaatanii bakkaan nuuf hin genne waan dhufuu hin beeku namni waan dabarteen beeyne guddifnee gattinaa akkana nu gootani jennee nuti dhayne aadaa wanti buutii dhagaa fuuna jennee buutii lafaa fuunee matarra uf kenne nurraa bu'i jennee warwaachuutti jirra mana jala teenne maal teennee warwaanna buutii lafa buufnee dhagaa lafaa fuunee mataa keessa dhayu amma kanaan booda buutii fi bofallee amanuun hin ta'u duute jenne malee jarri warra biyyee arraabeetiin ka'u ishoo oola baatummee dhaagaa baate dhaabde nagaa buufte seene Itoophiyaan hin hafne Eertiraan hin hafne gammachuu dhiichifne wal keessa ceceene tooftaan tantee garuu lola dhaabuu miti lola lama yeroo tokko seenuun feene addunyaarra fiigdee gargaarta horiitiif gargaarta meeshaalee waliin sassaabatte humna waraanaalee bakka tokko jetti walitti dachaafatte sababadhaa kana waggaa 100 dhiitee bulcha jettee karoora baafatte turin taatuu dhiisi karoorri akkasii Haayile Sillaasee kalee galaafatte.